Namni na ajajja wal jaalatu takka. Namni na ajajja wal ziyaare lamaanii. Huraara dhaabbattee assalaamu alaikum jettee yoo deebite ziyaarte. Namni na ajajja ammas yeroo gumee wal bira gattaa'e. Sadiisi masgiidan baanu beeksisanuu mana walii. Ka masgiida inumaa saphatti sichi keessa laallattanii. Namni baasoorii wal jiddu qisaase. Isaasun taa harkantanaa imiraa hojjaafi. Jimaa guutanii bittanii lafatti boommaa gartee makiinaa tiraakteriin irra deemutti jirru maluti. Horii kana wal jiddu qisaase. Jaalalti xiyya qabeenya isaa ta'uun isaan biltanoo inni abbaa fedhan gaafatanii jeega. Jaalalti raamaallaan dukkaana keessan isinii haa taatu. Qabeenya qalaata keessanii bultinsa teessan isinii haa taatu. Amiin amiin. Yaa Rabbi amiin. Akkasin magaalaa irraa gaba boodaa jirta daawwataa hin gartee isinii tutturo. Akkasin gartee kaa biyyatee isanii dura magaalee. Akkasin biyyatee isan nama kaaba facaasee tun magaalaa. Jeeti kasin gartee sanii magaalawanii kasin tuttuu keessa babal'isanii. Warra raamaan gartee taraan geessa jee gartee raamaan tun bati rabbi sinaa godha. Yaa Rabbi amiin. Yaa Mujjiba amiin. Akkasin biyya bulchaa isiniin haadhu. Warra raamaan tiinis bulchaa jee rabbi sinaa godha. Mastiin birummaa teessan isinii haa ta'u. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Wanni haasofnu diinii haasawaan keenya quraanaa. Rabbi guddaa qabannee birraa baafnaa buraanaa. Gonni dheebaa masgiida kottaa seenaa duraanaa. Gonni dheebaa masgiida kottaa seenaa duraanaa. Wanni haasofnu diinii haasawaan keenya quraanaa. Rabbi guddaa qabannee birraa baafnaa buraanaa. Gonni dheebaa masgiida kottaa seenaa duraanaa. Gonni dheebaa siyaamaa kottaa seenaa duraanaa. Gonni dheebaa humna boodaati kottaa seenaa duraanaa. Gonni dheebaa barnoota kottaa seenaa duraanaa. Gonni dheebaa majliisa kottaa seenaa duraanaa. Wanni haasofnu diinii haasawaan keenya quraanaa. Rabbi guddaa qabannee birraa baafnaa buraanaa. Gonni dheebaa masgiida kottaa seenaa duraanaa. Aboo gonni dheebaa miskiinummaa duraa gartee bittiin seentan. Anarra wanni niin dhufe maallaqa biyyeessitanii manaa qabdamsitu. Rabbiin katakkaan tuqamii walii haree malaayikaa ha malaayikaa Jibraa'iilii na guddaa dhufaa jira malii qasaasin jedhanii ka qomlaa kumaa fi dhibba lamaa. Arra san ajajee isaa tuuffasna ajaja. Arra san ajajee laal hoggaa isin haxooltan. Inninin seeraa isaa keessa akaawachoo kadhumtu taatanaa isinii gadi jee isinlee isaa isinirra gadhadha'uu. Akasi boojjiin duraan gandaa gadii gandaa ol ta'u. Akasi huraan duraan korree ta'uu didde korree ta'u. Huraan gariin gartee keessatti jirtu. Aboo gartee kaata fuffaan gartee isaanii mashriqii fi magriba qaabaatti addaan baasu. Sarrabbi isinii haa godhu. Aboo majii duroomni gartee gubbaan rangi turabbi isinii haa godhu. Akkasii gartee kan markaattotti isin galtuu miidhaa namni gadi markaattoo si haa galchuudhaan jaajaami. Isinuma markaattoo rabbi haa godhu. Markaattoo maaltu dalagamu? Meeshaan xayyaaraan alaaseetu rabbuu. Meeshaan markabaan alaaseetu rabbuu sadiin markaattoo ta'a. Atis markaattoo taanaan xayyaarri markaattoo buusu. Abalu jeet wantoota bira gabbusee laallee booddi simfitu. Markaattoon akkisaa baatii fi booddi walitti obboleeyyan ta'uu warra xayyaaraatii fi markabaatti isinii himu. Eezaabidee cimmidee isa gaafatan. Akkana eezaabidee hin qabu rabbiin. Meeqaan jabi kan maallaqa hawwattii hin beekne kan qotiri maallaqa qotiri isaa beeku harkaa dhahee.
Hakat waliin dakkaasa nuun beeyne bira golee hafee haree jire. Warara amana kasi dubbatee rabbi sinaa godhu. Aboo